Ishi wabii qiinci Oi. ooyyetta inciiftayi Eh. dudda siku ta'e goshaadha keessa oolte sanbataan keessa oolte yoo nama irraa baarsaa fi jala naanna'uudha nama chiikii isaa wadi baarsaa fi jala isaa wal naannisanii taphatan san taphachaa oolte jechuudha kana malee waa malee ciifta tapha saate afuriin maadhan jedhe misi Like ciibsu keessa Waldaan oolte ole. waldaa abbaa waldaa keenya taajilaadha waldaan oole sayyuu ishi fuudhi jedhama fuudhi jedhee isin jedhe waldaan Lakkii anumatti fuudhu barbaada. gosh miskiina kee ofitti deebisaa jira sagalee kee Eh. maal ofitti deebisa muutirra kaasirraa kaa'e amma ofitti deebisaa Amma hin deebisu. deebisaa Hin jira deebisa amma. maal ofitti deebisa laawodiirra kaasish laawodiirra kaase yaadaan abbaa qabur rukutamaa mucaa ni torkiin qabdu moo maayidha amma hun deebisaa Amma hin deebisu. deebisaa moo deebisaan jiru hin jedhe Deebisaan jiru. gosh deebisaan jiru gosh abeet eessarraa imaalu kan akkatti bashannantu kun lafa guutte biratam eessarraa isin jedha dhaante soori haasayoo haasofte Anoo shawaa lixaati. Magaalaa Giinji. shawaa lixaate jechuudha shawaa lixaa gosh fuura dhufte Eh. weelkaam qorichoo hin qabdatamu jala murtee natti himte jala sarartee isa kanaan chiikii shanan janajjana chiikii kudhan janajjana inni hojjetu jechuudha wanta akkasii qabdamoo hin qabdu kan jedhu jala murtee jala sarartee laal jala sararte jala murtee natti himta ante sawu yemalaa xaali eessatti kolfita kolfuun isaa ta'e dheeraa qabdamoo hin qabdu Hin qabu. Sai maal qabde sila maal qabden jedhee itoo qabaatteen akka boofaa maramtee sirra ciiftatama qophaa akka paastaa feelame feelamte matama maal Munu jedhu jartiin tokko irratti ishee sadda'uu dide ta'uu dide malee. jartii maalirra oolta umuriin kee meeqa Digdama. sai umaan jettu diddama jechuudha hojii qabdaa Hojii qabai. maal hojiin Hojiin waan ta'e nagade. Uffata nagade. waan ta'e sirraash waan ta'e nagadoo galtee waan ta'e jechuudha warshaa waan ta'e keessa hojjetta maqaan qabu warshichi nagadi gooftaa waan barbaade ana mina gabbanyamu mina gabbanyi koono maal galchamu waan barbaade nagadi maal laallatan jedhe ante sau isi qabattoonni ikkate moonii kanneen malaan daddafi sochii gaggeeffameera mun gaggeeffame shamarra walii inqisiqqaase sochii gadi buuna jechuudha gaggeeffame moo hin gaggeeffamne haasa'ee eessa deemtaa arrarrachiitiin naani gosii mataa maruu dhiisi taasisa isa uyyee Haasaan jira. arrarrarra hiikame moo ni hiikamne siin jedharra Hin hiikamne. Har'ama. arramu kanarraa si gaafachaa jira maal galchama waa'ee narra keetti iddoo barbaadde oolte maal ilaallata mina gabbaanyi koonu xiyyaa qabu walumaa galatti tettamuun inni goofta kanaan dura isuma kanaan dura nutti Hin hiikne. inni Eh. isa gosh maal har'attaree kanarraa si gaafachaa jiraan ishi akkam chestiin kun jira nama chestii qabu maal fakkaata miti tola fee wayiiti ispoortiin hojjettaan jira irraan tasa'u Eh. ispoortiin hojjettaa Hin hojjetu. Sai maalitti hojjetta sila maalitti hojjetta yaa abbaa koo itoo hojjette ma lafarraa dhabamta cirraashii lafarraa dhabamta jechuudhattu mee ulaagaa kanatti badhu shamarra akkamii barbaadda umrii ishii bifa ishii dheerina amantaa daddafi umriin meeqaa ta'u gadi buute gasiyaa buusilayyuu of agarsiisa dhufte xonqaa'e malaaxaa of agarsiisa dhufe ishi abeet isa waan ta'e nagade maal nagaddaadhaam si haa nagadu nagadamtu cirraashii ulaagaa ibadha nagadu of agarsiisa dhufte duruma of agarsiisa dhufe of agarsiisa laal zannaxuu dhufe jechuudha manaanii goos irratti ciisee zannaxa
Liggaacin kun. Eesh namni biraan barreessi. Namni biraan amma zannatta qofachu. Eesh leelaa sa'u. Shamarri lakkoofsa 2 dhiirri tokko. Shamarri 2 dhiirri tokko. Namoota fuudhuu barbaadan qofa. Warri zannaxxan aluma tura. Eesh taarikii dhabe. Of agarsiisa dhufaam. Of agarsiisa jechuudha. Of agarsiisa shaallalatti fakkaate ta'ee.